erga Eertiraa daawwatanii booda gara Itoophiyaatti imalanii jiran. Torbaan dura Eertiraa kan ture ministeerri dhimma alaa itti aanaa Suudi Arabiyaa Waliid Kaarjaayin har'a ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Geediyoon Timaatewoosii waliin mari'atanii jiraachuun gabaafamee jira. Bulchiinsi yeroo Tigraay ibsa boordii filannoo biyyaalessaa baase seeraan ala jechuudhaan mormee jiraachuun gabaafamee jira. Iraayyuu Ameerikaan gaafii ishee guutteef waliigalteen Nukileeraa taasisuudhaaf qophii ta'u ibsitee jiraachuu Reuters gabaase. Namichi hidhatee qe'ee Tiraampii humnaan seene ajjeefamuu tajaajilli tika biyyaalessaa Ameerikaa ibsanii jiran. Yuunivarsiitiiwwan Iraan keessatti mormiin itti fufee jiraachuun guyyaarra gabaafamee jira. Hoogganaan Iraan Alii Kaamaanii nama bakka isaanii bu'u ibsuu isaa Reuters gabaase. Hoogganaan Iraan Alii Kaamaaniin muddamni Iraaniif Ameerikaa gidduutti cimu hordofee namootan isa bakka bu'an maqaa dha'uu akka jirus gabaasaaleen garaagaraa mul'isanii jiran. Somaalilaandiin Ameerikaadhaaf buufata waraanaa kennuudhaaf qophii ta'uu beeksiftee jirti. Puutiin waraana addunyaa sadaffaa jalqabsiisee jira jechuudhaan pirezidaantiin Yuukireen Volodymyr Zelenskyy guyyaarraa himata dhiyeessanii jiran. Ugaandaan ajaja RSF simachuu Suudaan balaaleffattee jiraachuu Reuters gabaase. Eertiraa kan ture qondaalli olaanaan Suudi Arabiyaadhaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa waliin mari'atanii jiran. Yaaddoo waraanaa Tigraayitti cimaa dhufeen dhiphinni jiraattoota magaalaa Maqaleetti hammaachaa jiraachuu Reuters gabaase. Kiim Joong-un dura ta'aa paartii Kooriyaa Kaabaa bulchu ta'uudhaan irra deebiin filatamuun gabaafamee jira. Humni waraanaa fiixee Soomaaliyaa hanga Mitsiwwaa tiksu ijaarrannee jirra jechuun Dr. Abiyyi Ahmad dubbatanii jiran. Fedhii Tiraampiif kan hin jilbiiffanneef Iraanota waan taaneefidha jedha ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Argaayii dubbii isaanii guyyaarraa dubbataniin. Amaaraa fi Tigraay irratti wal dhaban qofaa isaanii mana maree bakka bu'oota uummataaf akka dorgoman murteessuu beeksiseera. Itoophiyaan caamsaa 24 filannoo biyyaalessaa marsaa torbaffaa geggeessuuf karoorfatteetti. Dhimmoota filannoo kanaan wal qabatee falmii kaasan keessaa tokko bakkeewwan naannoleen kaaba Itoophiyaa lamaan irratti wal dhabanidha. Boordiin filannoo naannolee fi buufatawwan filannoo galmee filattootaa geggeessuuf jedhu akka lakkoofsa Itoophiyaa amajjii 22 bara 2018 ifa godheera. Kana hordofes manni maree Federeeshinii Itoophiyaa xalayaa akka lakkoofsa Itoophiyaa amajjii 25 bara 2018 barreesseen dhimma bakkeewwan wal dhibbiin itti ka'u murtee dabarsuu itti beeksiseera. Akkaataa murtee kanaan bakkeewwan dhibdeen itti ka'u hanga furmaata argatutti mootummaan naannoo Tigraayin ala ta'anii qofaa isaanii kallattiin mana maree bakka bu'oota uummataatti filannoon akka taasifamu murtaa'u beeksisee jira. Bakkeewwan kunneenis akka Humaraa, Addiramats, Koram, Afilaa, Xallamtiif Raayyaa Allamaaxaa ta'uu beeksisee jira. Boordiin filannoon mana maree naannoo murtee heeraan gaafa furamu yeroon mijataa filamee gara fuulduraatti akka gaggeeffamu murtaa'u beeksiseera. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaas akkuma murtee federeeshinichaatti hojiirra akka oolchu ibse. Dhimma kana irratti gama naannoo Amaaraas ta'ee gama naannoo Tigraay ammatti yaadni kenname hin jiru. Filannoo biyyaalessaa torbaffaa irratti paartileen kana dura filannoo lagatan kanneen akka ABO fi KFO dabalatee kaanis ni hirmaatu. Haa ta'u malee dirreen siyaasaa cufamuu ibsuun komii ibsachuu itti fufaniiru. Garee TPLF irraa adda ba'uudhaan paartii haaraa Simrat jedhamu kanneen hundeessan keessaa tokko ka ta'anii fi gorsaan dhimmoota baha Afrikaa ministeera muummee Abiyyi obbo Geetaachoo Raddaa xalayaan boordichaa fi mana maree federeeshinii irraa ba'e jedhamu nagaa biyya keenyaa daran booressuu malee hiika biraa qabaa jedhee hin amanu jedhan. Paartiin isaanii ibsa baaseen murteen darbe bulchiinsa naannoo Tigraay seeraan ala fudhachuu waan ta'eef irra deebi'amee akka ilaalamu ibsa baasee gaafateera. Murteen kun sirreeffamu yoo ta'e filannoo irratti hirmaachuurraa akka of baasu. Guyyaa kaleessaa hundeeffama waggaa 65ffaa ajaja duula raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa magaalaa Hawaasaatti yeroo kabajametti ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad dubbii jabduu tokko dubbatanii waa'ila koo ammayyuu ittaanaatu toorarra jira. Ministeera muummee Abiyyi kaleessa Hawaasaatti maal jedhan ammayyuu? Ulfaadhu Irbaa wantoota baay'ee kaasan ministeera muummee Abiyyi Ahmad keessaa garuu inni ijoo yookiin guddatee mul'achuu danda'u humni nuti ijaarree humna elite force jedhu isaanii yookiin afaan Oromoon gaafa jijjiirru humna leenjii addaaf fudhate qopheessinee qabna. Humni kun Itoophiyaarra kan darbee haga baha Afrikaa dhaqee ergama raawwachuu danda'a. Humni kun humna teknoolojii guddaa hidhatedha. Dirooniidhaan sakattaa taasisuu danda'a. Akkasumas immoo dahoollee dirooniidhaan akka dha'uu danda'u kan isaan irra deddeebiidhaan dubbatanii. Dubbii isaanii kana keessatti gaa wanni isaan jedhan maali?
Humni kun keessumaa biyyoota baha Afrikaa keessatti shororkeessummaa qolachuudhaaf biyyoota ollaa gargaaranii uummattoota obbolaa jedhan isaanii biyyoota ollaa gargaaranii rakkoo akkasii kana furuu kan danda'u akka ta'edha kan isaan dubbatanii. Agarsiisa garaagaraatu taasifame. Agarsiisawwan sana irratti keessumaa kan humna qilleensaa, kan qilleensarraa utaalan akkasumas immoo dhagaarraa utaalanii ergama garaagaraa raawwachuu danda'an kan qophaa'anii akka jiran mul'ateera. Haasaa isaanii keessatti fiixee Mitswaati hanga Somaaliyaatti uummata obbolaa ta'an deeggarree shororkeessummaa hambisuu dandeenya jedhu. Itoophiyaan ulaa galaanaa hin qabdu amma yoonaatti gara galaana diimaatti karaa baatu hin qabdu. Maal jechuu isaaniiti amma? Karaa garaagaraan hiikatti kennuu dandeenya. Keessumaa torbanuma darbe kana keessatti wanti dagachuu hin qabne pirezidantiin Turkii Itoophiyaa daawwataniiru. Aangawoonni kan Saawudii illee Itoophiyaa daawwatanii turanii. Egaa isaan waliin mari'atanii kaanii booda kan sagantaan kun qophaa'ee yookiin isa booda kan ta'edha. Isarratti kan isaan dubbatanii. Kanaafuu hundeewwan kun yeroo dhufanii wanti isaan dubbatanii kun immoo kaasan jira. Dhimma galaana deemaa kana dhimma gaanfa Afrikaa kana kaasaniiru. Pirezidantiin Turkiis akkasuma keessumaa gaanfa Afrikaatti gaanfa Afrikaa dirree biyyoota jajjaboo yookiin immoo middle powers warra jedhanis ta'uu danda'a. Gaanfa Afrikaa dirree biyyootatti wal morkatan ta'uu hin qabu waan jedhu kaasaniiru. Akkasumas immoo Saawudiin immoo dhimma Sudaanii wal qabate Itoophiyaa keessa deddeebi'aa akka jirtu xiinxaltoonni himuu. Aangawoonni Sudaan kan biraa immoo Eertiraa daawwachaa turanii. Eegasii booda immoo guyyaa irraa kanallee Itoophiyaa dhufaniiru. Ministeera dhimma alaa Itoophiyaa wajjinis mari'ataniiru. Kana gaafa ilaallu muddamii Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti yeroo hammaata jirutti kan ministeera muummee Abiy kana dubbatan. Kanaafuu yaada isaanii gaafa ilaallu ministeera muummee Abiy ulaa galaanaa barbaadu irra deddeebiidhaanis dubbataniiru. Kanaafuu akka hubadhutti dhimmi kun kallattiidhaan galaana diimaa wajjin akka wal qabatudha. Keessumaa galaana diimaa sanatti sochiin hidhattoota Huutii jira. Akkasumas immoo kana dura irra deddeebiidhaan kan rakkisaa ture. Saamtonni galaanarraa Somaaliyaas jiru. Biyyoonni Itoophiyaa daangessan kan akka Eertiraa, Jibuutii fi Somaaliyaan immoo lakkoofsaanis, dinagdeen isaanis, hammi isaanis Itoophiyaa irra xiqqaata. Itoophiyaan seensa gama Jibuutiitiin galaanatti karaa baatu qabdi. Maaliif ammatti gara Eertiraatiin yookiin immoo Somaaliyaatiin gara galaanaatti ba'uu barbaaddii kanneen jedhanii gaafatan jiru? Lakkoofsi uummataa baay'eedha. Dinagdeen biyyatti guddataa jira. Guddinni dinagdee kun garuu itti fufiinsa kan qabaatu danda'u gaafa galaanatti baatedha. Itoophiyaan biyya humna qabdudha. Yoo galaanatti ba'uudhaa baanne yaaddoon isaan qofaaf miti biyyoota ollaallee yaaddeessa. Galaana diimaa barbaachisummaan isaa uumaa gaaffii hin qabu. Sochii daldala addunyaa keessaa dhibbantaa 12.15 kan ta'u galaana diimaa irra darba. Ammayyuu Itoophiyaan biyya keessaa yoo rakkoo nageenyaa qabdi ofirra dabartee maal gaanfa Afrikaa tiksuu dandeessi kanneen jedhan jiru kanarratti maal jettaati? Ulfaadhu hirphaa dhugaadha. Itoophiyaan rakkoo nageenyaa keessa jirti. Hidhattooti garaagaraa keessumaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa darbees immoo naannoo Tigraay keessas muddamatu jira. Rakkoon nageenyaa kun hin tasgabboofne numaa kaaba Itoophiyaatti waraanni haaraa yookiin lolli haaraa yoo ka'uu mala jedhamee sodaatamaa yeroo jirutti kan isaan kana dubbatanii kanneen bulchiinsa ministeera muummee Abiy Ahmed qeeqan gaaffii kana kaasu. Waraanni Itoophiyaa keessumaa waggoota muraasa darban ministeera muummee Abiy leenjisanii biyya keessa yoo nagaan buufne isa kan baha Afrikaa dhaqee tiksaa jedhanii akka waan poolitikaaf jedhamee dubbatametti immoo kan fudhatan jiru. Ammayyuu taanaa dhimma haasaa ministeera Fayyisaa Leellisaa jimaata darbe akkatti balaa konkolaataa lubbuun olee BBCtti himee ture. Har'a immoo rakkoo nageenyaa Oromiyaa keessatti hawaasa dararaadhaaf saaxile jedhu qeequudhaan jalqabe. Diddaa hawaasa Oromoo waltajjiiwwan dorgommii idil addunyaa Riyoo di Jeneerootti mul'isee hordofee miidhaan irra ga'e jedhus ibsuudhaan eegaleera. Ammayyuu taanaatu dubbise. Dhugaa rabbiisitti muraaf namni amma kiyya miidhame hin jiru wanti fakkaatu qabsoo kana keessatti waanan baay'ee argadhu dhabeen waanan baay'ee argachuu danda'u dhabeen yeroo Riyoodhaa gara bakka dhimma sanatti galu dorgommii tokkitti hirmaachuu qofaaf ani isaan fiigee argadhu miti. Xalaa banuudha. Inviteeshinii naa ergame sana banee okey nan fiiga feewoon jire $250 naa kaffalama gaafsan. Kuni xiqqoodhaan akkanaan isaa $500 argatu. Ani imma hiyyeessi kaleessa lafoo deebee baratuumme birrii sana caalchifadhee odoon ta'in rakkina uummata kiyyaatu irra natti dhagaamaa boris ijoolleen kiyyaas keessatti guddatti ga'een qabu ba'uun qaba jedheetan dhaqe malee ani kaleessa meen shankoora gurguree nama iddoo sanatti ofii kiyyaa barsiisee barate rakkina kana keessa akkamittan kophee bitachuu dhabee kophee harkaan limmoodhaan uffata irraa hodhee fiigiraani harka kiyyaan. Namni akkanaa kun akkana gaafan godhu gaafan qarshii argadhu immoo silaa sirriitti sammuu koo fookas gara birriitti godheen silaa nama jechuutti jalqabuun ture garuu hawaasa kootu naa jaala jechuudha fanni malee. Ani immoo hawaasan kaleessa akkasitti gatiitti kanfalee kana har'a hattuun gaafa saamtu. Ani amma qawwee baadheera jara kana barbaadeera bakka. Nan du'amman kana argoo kan irratti du'ullee naa fayyadheetan. Garuu immoo jarri sun sadarkaa sanatti namoota loltu miti. Hattuun hin loltume. Hattuun qabeenya kuufatti waan ta'eef. Tarii rakkoo mana nageenyaa adeemaa jiru kanaaf keessumaa mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo gidduu adeemaa jiruu fi bakkeewwan Oromiyaa naannoo bakkee adda addaatti
Namni rakkateera bahee galuu rakkateera waalcha dhabuu deemuu rakkateera namni hojjeteedhuma buluu rakkateera waan ifa jirudha tarii akkanuma dhuunfaatti akkanuma tokkotti rakkoon maatii keerra ga'ee jira. Waggaa arfan baranaa baruma jalqaba gara jalduu kana galuu jalqaban nama biraa dhoksaan fudhachaa turan namni immoo sodaachuu jalqabe warra keenya beekan siruma. Edaa isaan sirriitti tursanii isaan kun qe'een isaanii coomaaf daarii qaba as jenneet iddoo kana sirriitti jira birrii booda miliyoona 25 afaan irraa fuudhuudhaaf. Achi obboleessi kiyya meeshaa of harkaa qaba mucaan amma siin jedhu kun waggaa 20 gaafsa mucaan kun daa'ima. Itti marsaniit sa'a 3 aga sa'a 8tti halkan kophaasa dhukaasee ofirraa dhoowwa ture jara kana jechaadha. Eegas yaanis achiinan fudhee kaan garuma magaalaa naannoo isaatti kan jiru isaan kaan immoo amma maatiin koo kan na bira jiran jiru jechaadha. Waggaa 4tti dhaqaniitti amma fakkeenyaaf haati kiyya qubaan mallatteessiti waan gootu hin beektu. Haati kiyya haadha isaanii miti. Wayyaan hin kaleessa nu tuqxee maatii keenya tuqxeerti tajaajila tokko namni gaafsan. Amma fakkeenyaaf oduu haadha kiyyaa jabbiloota baasanii fi bishaan lagaa fidanii fi rakkoon hin jiru ijoollee keetii akka mucaa keetiin taanu jedhanii godhanii jiraatanii. Afaan makameen jara kanatti dubbadhama. Jarri kun edaa gaariidha. Han jedhu wayii namatti hin dhagaamu. Qotiyyoo na jalaateen na bilisoomsa namichi kun namatti. Qeerraa na buqqisee na bilisoomsa. Asirratti garuu kan inni amma badii fi mattu kun hidhattoota waraana bilisummaa Oromooti moo warra kamii? Warruma akkas ofiin jiran jecha. Yeroo baay'ee amma dhimma badii raawwatan kanaaf yeroo gartuu kana yookiin immoo dhaaba kana gaafannu maqaa keenyaan kan hidhatanii soso'an jiru nuti badii keessaa hin qabnu jedhanii waakkatu. Kanaaf hunduu dhugaadha. Maaliin jiraatu reega akkas ta'e nama saaman hin jiraatu nyaachaaf galan malee hawaasa kanaa dararuuf galan kaleessuma yuumee namni kun Eertiraa dhaqee qaxxaamuree biyyi Tigraay irraan nuun lolamu Suudaan irraan lolamu namni gabee qachitti tortore kun har'a bilisa nu baasuudha gaafas deemu jalqabuma akka dogoggora ta'ee mul'ata jechaadha. Gama kaaniin immoo amma humnooti mootummaallee badiin himatamu Faayisaa tarii dhimma isaarratti uumaaf hin qeeqxuu jedhanii kan sitti dubbatan jiru. Dhugaadha. Ilmaan jedhama. Akkuma kanatti sirriitti ilaa akka mootummaatti hin dubbanne nu godhe jara kana. Kaleessa walgeenyetti gamtaadhaan mootummaatti waan barbaade himachaa turre. Gamtaa sana bittinneessanii amma dubbachuu dhiifte mootummaatti maal fiddaati? Yoo haasofte nan dubbadha mootummaattis amma kanallee waan ol baasuu baate ammallee mootummaanis waan danda'u iyyaalle hordofanii wajjin hin deemanii akka bara wayyaaniin durichiisaan balleessanatti hin balleessuu hin dandeenye. Hin goone baay'ee tarkaanfii akkasii waan fedhii qaban natti fakkaatu. Hayyee guddaa galatoomii Faayisaa. Eshi abbaa fayyaa taate. Atleet Faayisaan komii waraana bilisummaa Oromoo dabalatee qaama mootummaa fi kaan inni maqaa dha'ee barnootaan dura wal'aansoo namni tokko dhibee kaansarii dhiigaa mo'achuudhaaf keessa darbe irratti hundaa'uudhaan kitaabni mata duree addunyaa koo jedhuun qophaa'ee eebbifameera. Tibba kitaabni isaa kun eebbifamu jedhu kaansarii kanaan mo'amee kan lubbuu dhabe addunyaa dhufeeraatiin barreeffame. Haati warraasaa boontuu yaadataa wal'aansoo akkamii keessa akka ture waa'ila koo Galaanaa Balaayitti himteetti. Diyaarii isa jedhamu hormaataa guyyaa guyyaanii mudannoo jireenya isaa keessa jiru akkuma kaa'atu akkasuman kaa'ata ture. Erga dhukkubni kun isatti dhufee chaalenjii isa mudataniif wantoota achi keessa jiran hundumaa wal qabsiisee bifa kitaabaan kaa'uudhaaf yaale. Egaa kitaaba kanas immoo baay'ee kan inni jedhu dhukkubbii kooti kitaabi kun jedha. Kitaaba nama barsiisus keessumaa dargaggootaaf bu'aa qaba jedhamu hamma humna isaatii waan tokko gumaachuuf yaaleera jedhee yaada. Tarii waa'ee dhibee isaatii wal qabatu wanni kitaaba isaa keessatti barreesse hiree warran arganneef gabaabsinee himuudhaaf ergaan isaa maa'inni. Waa'ee dhibee kanaa bal'inaan kaaseera kitaaba isaa keessatti. Namni gaafa dhukkuba kaansarii jedhu dafee sammuu isaatti kan dhufu abdii kutannaadhaan ture. Hundumti keenya iyyuu akkuma beeknu utuu dursee qorichaan fudhatiin utuu dursee gara tiriitimentii sana hin dhaqin namni baay'een abdii kutataa dursee laafa addunyaan sana irratti kan inni baay'ee xiyyeeffate. Dursinee abdii kutachuun akka nurra hin jirre wanti kun nama kamirrayyuu ga'uu danda'a. Garuu abdii kutatiin namni kam yoo waaqayyo isa gargaaree yaalamee fayyuu akka danda'u sammuu ofii irratti dhiibbaatu hin gaggeessin jala dhaabatanii abdiidhaan jiraachuu hamma waaqayyo namaa fayyanu jiraachuun akka danda'amu ibsuuf yaalee jedhee yaada. Kaayyoonni waa'ee faawundeeshinii namoota dhibee kaansariitiin qabamanii rakkataniif gargaarsa walitti qabu erga dhibeen kun isa mudatee yaadee waa'ee kitaaba isaa gurguranii dhimma kanaaf oolchuu fa'aa wanni dubbachaa ture maali?
Mul'ata keessaa inni jalqabaa namoota dhibee kanaan rakkatan gargaaruudhaaf dhaabbata hundeessuu ture. Utuma waa'ee dhaabbata kanaatti hin deemin namummaadhumaan nama gargaaruu nama achuma keessayyuu taa'ee waan qaburraa namaaf sheerii gochuudhaan kan inni beekamu. Egaa erga dhukkubi kun itti dhufee booda immoo waa'een namoota kanaan rakkatanii keessumaa hawaasa keenya bukkeetti rakkinni kun bal'inaan mul'ata. Isa kanaaf Waaqayyo na gargaaree fayyee namoota kanaaf karaa ta'uu hin danda'a jedhee karoorsaa ture. Wanta danda'amu namni wal bukkee akka dhaabatuuf keessumaa hawaasa keenya bukkeetti namni dhukkuba kanaan gaafa qabamu qofummaan itti dhaga'ama baay'ee rakkataa meentaalii, ikonoomikaalii, fiizikaalii waan baay'ee miidhama. Isa sana karoora isaa keessa ture namoota kana bukkee dhaabachuun egaa yaalaa jirra. Waaqayyo nu gargaaree galiin kitaabni kun iddoo lamatti eebbifame. Biyya Minisootaa fi biyya Finfinneetti galiin kitaaba kanarraa argamee namoota dhibee kanaaf saaxilaman bukkee dhaabachuudhaaf akka oolu kanammoo irratti hojjechaa jirra. Dhaabbata yookiin chaaritii kana hundeessinee itti fufiinsaan hojjechuuf yaalaa jirra egaa. Hawwiinsaa guddaan kana ture jechuudha? Hawwiisaa guddaan kana ture. Obboleessa addunyaa gaaddisaa dhufeeraa wal'aansi fayyaa addunyaan fudhachaa ture hagam ulfaataa akka ta'e yoo himu guutummaatti bayyanatee waggaa tokkoof fayyee ture jedhama.